Ashama harka fuunee maatiiwwan chanalii keenyaa kan isin bohaarsaa turreef viidiyoowwan garaagaraatii fi taatoowwan addunyaa keessaa waan tokko qabannee kan isin dhufaa turre. Arras akkasuma taatee ajaa'ibaa takkaan qabadhee isin dhufe waliin tura. Warroottan chanalitti haariyaatis subscribe, like akka nurraa hin daganne. Intala takka tan maqaan isii Liindaa jedhamtu sarichasii heerume. Taatee ajaa'ibaa tanaattu magaalaa Ameerikaa keessa taa'ame. Hoggaa intalti takka tan Liindaa saricha isii kan maqaan Max jedhamu tokko heerumte. Aruuza kana osoo hin seenin dura yeroo hedduu isin dhiira garagaraa heerumte san booda murteeffatte akka firraa sarichuma isii kana heerumtu. Gammachuu aruuza kanaatillee iddoo bashannanaatti gaggeeffamte achi gammadanii eetichi amma qeensichi ni haa godhulleen achi du'aa godhee fi umrii dheeradhaa wajjin tura warra wajji turu warra wajji waaru jedhee kan eebise. Anammoo na ajaa'ibsiifte saree fi nama akkas jaanii eebisuun tan ajaa'ibsiifte keessaa takka beektuni. Hiriyoottan isii hunda afeerte firoottan isii hunda afeerte aruuza kana akka ajaa'ibaatti gaggeessan. Achi boodaanii gaafii godhee jechuudha. Maaliif saree fi nama addaan isin uumaan takkaa miti maal irratti heerumuu dandeessee jaanii gaafatan. Deebisaan isii kan maal jedhu ta'e sarichi kun dhiira akka dhiiraati bineensallee ta'u garuu ammoo waan garii ka ilmi namaa dhiirti hojjettu inni hin hojjetu. Maaliif yoon ifin isinii hime waan inni balleessine keessaa hin hayyamu seeraan alatti dubartoota biraatii wajjin jireenya isaa dabarsuu. Ballamas namatti hin diigu. Nama waadaa jabeessuu waadaa hin diigu jireenya dubartoota biraatii wajjin haasawaa fi bashannanaas hin godhuu akka dhiirottiitti saniifin filadhee jette kan deebifte. Deebisaan isii kana ta'e ammoo an ajaa'iba natti saree fi qeensichi du'aa walii godhuuf warra wajji turu warra wajji waaru warra wajjin ilmaan horu jedhee hoggaa eebisa san inni ajaa'ibe. Mee ati hoo akkamirraa laaltan? Deebisaa koomentii jalatti nu barreessaa. Subscribe fi like akka nurraa hin daganne. Adaraa.